Ayyaana wayii qabatanii ayyaana sini gadeeman taate, namni Islaamaa, namni Rabbi aman, ayyaana san, iida isaa san waliin kabajuun hin taatu jechuudha. Maal irraan qulqulloomne gaaf kan? Isarraallee hin qulqulloomne, waan gartee inni dalagaa irraallee hin qulqulloomne jechuudha. Nama Islaamaa akkitti waliin jiraatan, nama gartee nama hin tunne hin tuqan. Amanamaa hin tuqan, ka caadii waliin qaban hin tuqan. Garii gartee yoo doolaan Islaamaa taate gibira irraa fuudhanii waliin gartee jiraatan. Gibira isinii kennan hin tuqina, hayyee gibira irraa fudhatan waggaan. Nama hin tuqu isan gayan akkasii gartee waliin jiraatan jechuudha. Kaafira ollaa ture haqa ollaa sirraa qaba. Kanumaa wajjin ammoo yoo inni gartee ximqata jedhee faasigan waan jedhee, yoo gartee inni baga siin gahe siin jedhe, baga anaallee baga gaheen jettuun jechuudha. Dogongoraa jechuun kunniin baga ganama wal dhuftan, inni kalee gartee masqala kabajee haadha ganama wal dhuftan, abboo baga waliin maal waliin si gahe? Dogongoraa jechuun sunniin maaliif jennuun, waan san irratti qarqaaru wanni sun gartee ati dhagaa inni gabbaraa bahe karaa irra akka hin jirre hin beekta. Waan biraa dhabdu baga waliinuu nu gahe hin jedhiniin. Yoo gartee hin beeyne taate suni gartee wallaala, yoo ammoo osoo beeytu taate dogongoraa jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, nama Rabbitti hin amanin, nama toohida hin qabne, nama kaafiraa, hayni inni qabu ta biraa, akkitti waliin jiraatan ta biraa jechuudha. Isallee gartee hin jaalannu akka nama Islaamaatitti. Haqa ollaa nurraa qaba? Ee qaba, ollaa keenya ta'e. Diinagdee addunyaa gartee mu'amalaa waliin godhuu dandeenya? Ee waliin godhuu dandeenya. Ammoo waan ibaadaa keessatti jaalala gartee akka Islaamaa nama Islaamaa jaalannu, nama gartee Rabbi amane jaalannu jaalatuun qabnu jechuudha. Ta isaa gartee waan duniyaa gabaa waliin gabayatu, wa irraa gartee waliin qotatu, walii hamatu inuma dandeenya jechuudha. Ammoo gartee fulaa diinii keessatti, fulaa ibaadaa keessatti hin jirtu taphni jechuudha fulaa kanatti. Baha kanatti gartee taphni hin jiru jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, yoo gartee ollaa keenya namni Rabbitti amanin jiraate yookaan mana keenya keessa namni gartee eeggataa waliin haa jiraannu jechuudha. Waliin jireenyi akhlaaqa gaarii waliin jiraatu, namni gartee irra da'awaan nama Rabbitti gartee hin amanin yaamaniin hikma, amala gaarii, nasihaa gaarii, hifachuu dhabu, akhlaaqa gaarii, naamusa gaariin nama yaamu. Kun gartee dirqama nama warra Rabbi amaneeti. Kana bira dabranii waan inni dalaguuf isa jaalachuun dogongora keessa, maasita keessa nu oofaa jechuudha. Waan jedhan, واعلم أن الولاء والبراء مع المشركين ينقسم إلى قسمين. جان jaalachuu fi jibbuun kun bakka lamatti laalama, akka lama laalama jedhan. التولي معناه محبة الشرك وأهله أو نصرة الكفار على المؤمنين أو الفرح بذلك أو مظاهرتهم على المسلمين، وهذا كفر أكبر. جان bakka lamatti Islaama شيخ الإسلام bakka lama kaan jaalatan. Tokko ka inumaa Islaamummaa irraa nama baasu jiraan. Warra kan suni kami jennaan, nama mushrikaa tokko jaalachuu, warra isa shirkiilee, mahabbatu shirkii, hin sodaadhe malee abboo isin deemta sun akkuma gaarte, laakiin qabri narratti hin salaatanii gaafan du'e rakkadheetum isin waliin deemaara malee qabri sheekana Hussein kadhiisa ni miti, Abdulqaadir kadhiisa ni miti, Zain Abidi kadhiisa ni miti, Sofumar kadhiisa ni miti. Ammoo maal godha, amma toohin lafa guute narratti hin salaatanii, amma nagatanii, amma ijoolleen yaallee wal dhaba jedheetuma rakkatee hedduu jechuudha. Akkana kuni akka dhabe malee, hin saalfate malee, wanni waa dalagaa waan qalbii waan taate, waan qalbiin oomishte, waan qalbiin gartee achi waliin qabde ol bahe waan ta'eef, inni warra saniin garaagarummaa hin qabu. Afaaniin haa salaatullee haa soomullee, maadaama shirkii jaalateen, maadaama inni sheekana Huseen waan addaa qabani, yoo isa waa himatan gartee homan ta'an yoo jedhe, soofuma Abal Qaasim Ayyamakkoon warri garteen waan kanneen gartee jala deemu takka mahabbatu shirki, yoo shirkii tana jala, shirki jechuun kanam malkaan achiisu silaa waa qabdii, ama maal godhanan dhiisan. Bani saalfadhee amma maal naan jedhan jedhee suni mataa shirkiin. Wa ahlihi, warra gartee achi deemu deeggaruun, qarqaaruun, jaalachuun. Lam aw nusrati al-kuffaari ala al-mu'miniin, harka karaa jalaati asii islaamummaa himataa, garaa jalaan ammoo jarri toohidaatu nurra humna fudhatte, mataan ol qabatte jedhee garaa jalaan wardee warra kuffaaraa islaa warra mu'minaa irratti gartee qarqaaruuni. Aw al-farah bidhalika, yoo isaan gartee taabota ijaaratan gammaduuniif, yoo isaan gartee maal jedhanii ayyaana gartee dhagaan gammaduuniif, wanni kunniin وهذا كفر أكبر jedhan, kufrii guddaa, xiqqaa miti, kufrii guddaa jedhan. Tokko kana jechuu. Maaliif jennaan, ومن يتولهم منكم فإنه منهم يا rabbiin, namni isin irraa warra irratti hin amanin jaalate warrum irraa yaa rabbiin. نعوذ بالله، أعاذنا الله منها. Rabbiin gartee warra shirkiitiif, kufriitiif, dalagaa isiitiif warra isin irraa rabbiin nagaa nu haa baasu jechuu. Bagawi رحمه الله waan jedhe, إيمان المؤمن يفسد مودة الكفار jedhe. Namni islaama imaana qabaannaan wanni biraa waan nama jibsi jiru waan isla qalbii kuffaara jaala achi keessa kaamsan hin balleessa imaanni jechuudha. Lammaffaani من نواقض الإسلام, lammaffaan islaamummaa namarraa gartee waan islaamummaa namarraa kufrii keessaa islaamummaa namarraa diiguu jedhan. Suni maali jennaani, isaan jaalachuu, isaaniin gartee hiriyoomuu. فإن لا تدل عداوة, amma gartee akkasiisan gartee ol baaseen jaalatu, wal ima salaataa, ima soomanaa, laakiin ammoo gartee maal akka gartee kaanii shirkii jaalatee, warra sanillee jaalatee, warra islaamaa irratti illee gartee tumseefi illee hin jenneen, ka isaa kun gartee tiinuu ima jaalate malee isaanuma jaalate, kuni gartee waan islaamummaa isaa irraa hir'isuu jedhaniin baha kana qoodanii jechuudha. وضابط أن تكون محبة أهل الشرك لأجل الدنيا, suni maali jennaani, دنيا maafa jaalachuu, دنيا maafa jaalachuu. ولا تكون معها نصرة، وهذا كبيرة من الكبائر جان. نصرة dina abba walii jirraa gartee ma warra kana gartee icciitu hin baasu jechuudha. Ufiima jaalataa, jalan isaa sun ammoo kama duniyaan malee ka gartee gama gartee diinii kan yoo diin kan ol deemuu jira abboo isaa mataa keessa gadhodhanii mari'ataniini icciitiin baasu a'a jedhee didaa jechuudha. Kanaaf kun amma gaafa kana jalasaniif badiin isaa gartee tama duniyaa taati, maasisa taati. Kanaaf kufrii gartee akkana qoodanii jechuudha. Duuba والفرق بين التولي والموالاة أن التولي كفر. تولي في موالاة غراغرما إني قبو، التولي كفر، نما إسلاما إرى نما كافرة عاشس كفر، نما ربتي هن أمنين situ irra gartee irra jira, warra rabbi aman irra jedhanii caalchisuuni kufriin nama keessa jechuudha. يخرج من الملة jedhan ulamaa'iin, ila islaamummaa keessa gonkuma guutumaan guutti si baasaa jechuudha. Bal'ataa wayya gartee Muhammad irra yoo jedhe, Abbabee wayya gartee Ahmad irra yoo jedhe, kanaaf gartee maqaa qofaan jedhaan jiru islaamummaa inni qabaatuuf diin kana irra gaarii jedhee yoo gartee ka jaalatu taate, wanni kun gartee diin kanarra diinni gartee amma gartee muudaa kana ka qabrii hojjetan ka gartee kuffaaraa kana dansa jedhee yoo gartee ka gaarii jedhee inni gartee caalchu taata taanaan, suni gartee islaamummaa keessaa baasu. والموالاة كبيرة من كبائر الذنوب, jaalachuun ammoo dilii gurguddoo irraahi, kanaaf achi lakkaa'amte jechuudha. Kanaaf obboleewwan kiyya, والكافر waliigalatti wayin walii gartee darsan irratti dhaamu, فالواجب على المؤمن, mu'mina nama rabbi amanirra wanni gartee dirqama ta'u maali jennaani, معاداة من حاد الله ورسوله, abbaa fedhe haa ta'u, nama rabbiin diina bule, diina rabbiin isaan bulu, nama rabbiin diinamu, nama duniyaaf jennee, nasaba jennee, obboleessannee, ka usuu inni shirkii dalagu, usuu inni qabrii muudu, usuu inni gartee sheekanaa Huseen Soofumar maali jedhee tulluu fi qabriin inni gartee gabbaru osoo arginu, isa jaalachuun nama rabbi aman irratti hin barbaachisu jechuudha. Akkitti waliin jiraatan akka amma dabarsine kana, isalleen jibban, dalagaa isaalleen jibban, ammoo halkanii guyyaa daawaa itti godhanii jechuudha. Daawaa isa arrabsaniiti miti. Waan inni isa gabbaru arrabsaniiti miti. Hikmaadhaan, arraba gaariin, fuula gaariin, akhlaaqa naamusa itti tolanii kanaan yaamanii jechuudha. Walaakin haadha laa yamnacu nasiihatahu, jibbuu san wajjinuu, irraa fagaatu san wajjinuu isa yaamuu hin dhoowwamu yoomuu jechuudha. ودعوته للحق، فالمؤمن يحب أولياء الله ويتعاون معهم على الخير، ويكره أعداء الله ويبغضهم ويعاديهم في الله حق حتى وهو يدعوهم إلى الله. ومن عاد في الله من يبغضه الله عوده الله مودة عظيمة لغيره. فإبراهيم عليه الصلاة والسلام لما اعتزل أباه وقومه لكفرهم، أقر الله عينه بإسماعيل ومن ثم إسحاق، فلم يوجد نبي بعد إبراهيم عليه السلام إلا من سلالته. Asirraa hubaafna insha Allah. Duuba obboleewwan kiyya, ati Rabbiif jettee yoo gartee nam tokko jibbite, Rabbiin bakka sii buusa. Rabbiin gartee akkuma Ibraahim Rabbiif jecha abbaa ofii jibbee, gosa ofii, ardaa ofii irraa jibbe, Rabbiin eenyuun bakka buuseef? Ismaa'ilii fi gartee ilma isaa Ishaaqiini bakka buuseefi jechuudha. Kanaaf insha Allah nama Rabbiin gartee haqa gartee nurra jirtu, ta nurra jirtullee beekee, ta namaaf nurra jirtullee haqa Rabbiillee beekee, ta gartee gabroota nurra jirtullee beekee, nama gartee akka Islaamummaan nurraa barbaadutti Rabbiinillee gabbaree gabroota isaa waliin jiraatu Rabbi nu haa taasisu insha Allah. Darsii teenya taadhaatiin asumatti dhaamna. Rabbiin nullee gartee warra gartee himullee warra fayyadamee, isinillee warra gartee bu'aa raawwatu Rabbi nu haa taasisu. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.